Korea teach. Ajeni fidda mo fiddure mucaa sitti fidda mucaa fidda jettee mi? Fiti anis haram caatiin dhufte siitiin fida beena. Ni fiddaami harka daawwatu kan eega karaa mucaatiin dhufte mucaa fidinaan jee liinaan. Egaa mucaa kana sababa intalaan mana isaanii keessan ilmoo isaanii fuutee keessa lumaaf fuudhee yaadee. Dubbii sana hunda namni nagee ilmoo ta'e nurraa dachiise namni itti ergee namni jaallatee jechuun keessanii jiru. Sababii heetiin baddee ilmoo sababii heetiin fuudhee. Amma illaa amma sababa kana barree beekan. Gaafa sababa taataraas dhuftee ilmoon kun fuudhamee dhagaan. Isaanuu akka karaa wal qoonaa beekan. Akka karaatii miti daa'ima sittiin fidan madage. Daa'ima sittii waan takka yoo ta'e amma fidan moonas kan si godhan as si godhaa. Dhaadii rakkoon qabu. Ilmootiin sirriitti si guddisaa daawwattoota kan saniifuu amma isin. Mucaa inni deebisaa fi siifin fidaliina. Mucaa fidii liinaan amma dhuftinaan jee amma fidda. Amma fidda. Daawwaltee intala fidaa jechuudha daawwattoota kan kunoo daa'ima kana mee kaameraa irratti deebisu laala daa'ima kana bakki isin teessudha. Kunoo laala daa'ima kana daa'imni achi taa'aa jira jechuudha daa'imni kun akkamatti deddeemee taphata. Wallaahi karaa fedhe deemee taphata daa'imni kun turrii jechuudha daa'imni akkanaan jirudha. Kunoo achi taa'ee taphatu. Saniifuu ani amma daa'ima kana haadha biraa hin fuudhee haadha abbaan ni rafaa haati bakka jirtu hin beeku sababii ta'e sana achi fuudhame daa'ima. Aboo haati dalaga jirti salphaan daawwattoota ani amma hanga leenaas baasuu diina ammaa fidanaan jee irratti daawwachiisee leenaa fiti jaanii nafaan turaa isin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu sinjaa kabisa tokko je bakkuma sinjaa salaamanna kan gaara bilagen gattaamure simbira haa gawsini jecha deebi'ee dhufeetiin jira. Daawwattoota keenya Abdallaa maaliin deebitee jettanii akkuma argitan akkuma isinuu beektan daawwattoota keenya kalee galgala daa'ima takka daa'ima ilmoo dhiiraa xiqqoo takka fuudheetiin ture jechuudha. Ilmoo sun Abdallaa maaliif fuutee warri jettanii gaafiin irraa qabdan nama hedduudha maaliif yoo jettan daawwattoota keenya. Kiyyaan Faisal akkuma beekamu quba qabdan jeetii yaada dheengadda jechuudha liinaa dhufeetii manatti siirii itti godhee isii mataa jijjiiree jechuudha sammuu ishii godhee jechuudha fuudhee mana namaa geessee yoo laabachiisee illee nu jalaa illee bachiisee saniifuu daawwattoota keenya arraan danaaf mubaarakee waliin dhufee Abdallaa maa irra geessee maaliin dhuftee jettanii akkuma beekamu viidiyoo tana dhugaa seentanii laayikii godhaadhaati koomantii barreessaa yaada keessan ani immoo daa'imni sun ammallee harka jira daa'ima saniin galchine daa'imni amma rafaa jirti jechuudha. Saniifuu ani amma mana galeetiin mana kiyya jira. Maaliif yoo jettanii liinaa fuudheeti hiyyaan jallataan sun jechuudha. Liinaa na jalaa barchiisee mana namaa geesse jechuudha. Amma kalee ilmoo daa'ima san fuudheetiin isa bira geesse jechuudha. Faisal bira geesse Faisal Abdallaa maaliif waan akkanaa dalagaa maaliif anaa fi ollaa yookiin saayiba kiyyaan waliin guuftaa saayibni isaa kun kamiyyuu jettanii saayibni isaa mucaa gaafa dheengaddaa shukkutii itti fidee gaafa dheengaddaa mana kanatti jechuun hafe asitti dhufee waliin nu qabanii turan sanii jechuudha saayiba isaa mucaa gurraachisan akkasitti ilmoon ta'e isaati jechuudha ilmoon ta'e mucaa saniiti aneeda isaa rafu jiru jechuudha mucaa san mana mucaatti na ergee liinaan bakka akkanaa jikkitee dhaqee fuunaan jee ammoo mana liinaan keessa jirtu qulfiidha jechuudhaan ulaa itti qollofanii mana san ilmoon xaaqaarra taphattis xaaqaa fi siree walitti maxxantii isaa siree irratti ol ba'ee siree irraa xaaqaa gubbaa taphatu dhaqee mucaa san fuudhee abbaan mana keessa rafu jira yeroo san ilmoo san fuudhee fide jechuudha ilmoo san fuudhee mana kiyya fide jechuudha maaliif ilmoo mana kiyya fide daa'ima san silaa fuudhuun feene daa'imni sun maaliif yoo ta'anii akkuma mubaarak kiyyaa jechuudha akkuma mubaarak kiyyaa daa'ima san fuudhuun feene maaliif anis niin gubadhee gubaatu na jira jechuudha gubaan kamaaltu jiru ta'anii liinaa akkas godhee jechuudha inni fuudhee liinaa asiin yoo laabachiisee mana saayiba isaa geessee mana saayiba isaatti hulaa kurfaa takka itti qollofee achi keessatti jechuudha. Isii waan irra jirtu hin beeku jechuudha. Waa beelaltuu, waa dheebattuu, waa achi keessatti cinimuun qabdee dhaltullee irraa hin beeku jechuudha. Saniifuu ammaan tana mubaarak kun akkuma argitan kana na bira jira. Ani ammaan tana jechuudha as Faisal bira dhaqeetiin mucaa daa'ima ilma dhiiraa saniif Faisal illee wal garsiise amma Faisal bira dhaqeetiin jechuudha daa'ima san silaa isiniin garsa daa'imni rafu jira. Boodara yoon kaasee isin garsallee wanta saniifuu amma Faisal bira dhaqeetiin Faisal asuma jira mana kiyya keessa jira jechuudha manuma jira. Faisal bira dhaqeetiin Faisaliin liinaan fiddamoo hin fiddu waan inni jedhu afaan isaa irratti gurra isaa irratti kan isin dhageessanii akkas jechuudha. Sanirra waliigala daawwattoota keenya afaan turaadha. Akkasiin isin daanqa Faisal bira dhahine Faisal ol seenne Faisal gaafannu ol ka'e baaba. Hai. Akkas daawwattoota keenya Faisal bira dhahineeti daa'ima san liinaan hin fida daa'ima deebisi jaamoo hin deebisin jaa nu faana turaadha. Akkasitti daawwattoota kabajamtoota keenya kun oolaan inni as jira jechuudha. Inni harkitanii rafu jira garuu maaliif jettanii hidha harkallee irraanii rafutti jira jechuudha. Maaliif asluun ammoo sheekha bira kute anaaf mubaarakii tommitti dhufe jechuudha. Maaliif jettan amma kaaseetiin waan inni jedhu liinaa fidu jiranii fidutti hin jiranii mana mucaa idaan fuudheessanii liinaa yoo fidu jiraatanii bareeda rakkoo hin qabu. Mee ilaalame namni akkamitti akka nama yaada hin qabnetti akkanarraa saniifoo namni hin kaase jechuudha. Oh, hai. Ni rifatta nama?
Maal irraa ribaa barbaadda. Yalla kun hayyaa kay. Ameerika yaa duree baqaysa. Aboo kayme Ameerika deemu jirta ta'e. Akkasitti daawwattoonni maaliif yoo hiyyaan kun yeroo hedduu siyaasa nu baasaa jira. Waa lama kaameraan jechuun fakkeenyaaf kaameraan rakkoon qabu waa lamaan si gaafachuu deema. Waa lamaan ilmoo si fide moo sitti hin fidne amma daa'ima si fide moo sitti hin fidne. Yaaboo gallaa isa rabbiin beeytu. Boo rabbiin hin beekaati rabbiin beeytu. Rabbiin hin beekaati rabbiin beeyta. Isinitu hin beeytu. Nuti akkamitti jee akkatti beena isinitti hima. Fitadda haasoo ta'e. Sababiin alliina itti fuudhe maal? Isin harka isinii kanneetiin taasisan kaanaa godhaa iyyuu deema deemee mana keessatti isin wajjin gadi. Naa jitteen. Mana keessa na tumuu feeta. Sababa san irrattiin khalaas isaan guyyaa dhalaas yoo hojjetin akkasii shaaraarra yaadanii na tumta yoo ta'u. Rakkoon qabu sanii. Sanii jechaan liina akkas godhee miti. Dawaaqati dawaa'ulee ta'ee. Sababa sanitti liina akkas godhee miti. Silaa yoo intalasa niqaa godhaa isin hin jeenaa gootani wayi kun dhufa hin dhufu isinii fide kanas. Bar intalas bar Faisal wanta kan siin intala bar warra isaaniitti bilbilu malee akkamatti warra isaaniitti eenyu bilbila. Asxaa'uu kana akkas intala kana amma tana eegantu gootee garaa itti gootee ammaan dhala kana godhata amma liinaa sitti liinaa rabbi akka tasaa si finnaan kana godhata daawwattoota kan harkaa ofiyyaan kun waan haasa'u waan fedhee yoo ta'e intala liqaa godhu hin dinneef intala ni didan. Ni didan. Silaati dubaatan isaa waan kana dhalaalee as baasisiin jirti liinaan dhalaalee sibirii. Dhalaalee sibirtu guututte sin baafne feesaraan. Dhalaalee guututte na bira jiranii jira. Dhalaalee sibirtu guututte as baasisiin jette. Afaan bahin qaama mana kee. Ayyee. Awwa harkaan dha malee akka wallee dhaa miti. Oomisha sidaa ta'uu Biyya isin dhiitin sabaan bahee. Kamaa galtii godha. Waa harakaatu godhaa. Bichaa ofirraa gabaa kana keessa harkaan dha malee ni dhaan. Waa. Si lukutan illee. Amma dhagee amshi morkii qaba. Morkii qabdan. Morkii nuti qabnu jirti amma amshii micaa sittiin fide micaa si fide mucaallee gartee tukkuma sana hunda sii fide dubbii fedhe haa fidu bakka fedhetti haa fidu yoo dhalaalee as baafte malee gonkumaa jaartiin intaltiin kaasii godhamtu jettu dhalaalee meeqaa mana sanii nu kaafi takkana tasidhaachii jirtu sunoo sasin beera kan jedhamu godhu tachii jirtu sana asin baafte ichi teessee asii dalagu jaartii jaartiin ta'e maalla fakkashan hayyaa jaartii namaa fudhachuu barbaadanii jaartii ta'e bar munaa bar ni kaasii godhanii munaa garaa maan godhina jira sununti yoo isa dhufti liinaa isin biraa munaa garaa itti gootee ulfeeytee munaa amma laa idilee ulfa qaba idilee ulfa qabaachuu ulfa qabaachuu si fillee maraamaree laallagaasan garaa naman tagaga hundaa'uuni finnaa aadi rakkoon qabu dursanii ji'a afaan waan fedhe laala takkittiin qabne isinii fidee miti takkittiin qabne isinii fidee sanboota wanni barbaadan maal taane suuraan isinii fidee haramni kun amma bakka dindiisu aboo ammaan tafiraa geessuu fi shaqaalee isaanii gadi dindiisu haramnanis aboo dhageessii finima jaalattu jibbitus amma dandeessaa liidhaa micaa foqotta fudhadhaa ta'e inni as ba dandeessaa jecha kiyya kanuma duraanii bar kan siin finne bar wayii kana haasa'e kana hunda akka isin fidden eeg ani finne hajee daa'ima isinii fide hunda hayyee isiniin jee dhalaa isinii baase dhalaa kanis gaafaa shaqaa amma daa'ima daawwattoota kanya daa'imni jechuu maaliif ani daa'ima akkuma dura isiniin jee laalee dhufee doktorni kanya warreen na arrabsitanii achimaarree kan uummata kana uummanni dubbichu kan dhalaati jedhu dhalaa haramni shaqaalee geessee malee akkasuma shaqaalee gadi dhiisan hammaan geessee fi biduufitti dhalaa qatanii intalaawwanni kaanaa godhan dabtuun garaa qabdu ijoon hin godhan hajii harkatti kanneen mala isaaniitti galee jecha amma jettu kana duraan feesoo ma waliin itti mana keessa dhugaa maali jecha amma jettu kana feesoo kisee wallolle kisee guyyaa mana waliin dhuftanii yeroo harka isinii kanneen dhabeessa qiyya ofirraa dhiisa harka isinii kanneen hayyee tanuma ni kaanaa godhaa taanis asiin baasaa jee mana keessanis wajji gal shaaraa irra dhalaa finneettaniiti na ooftanii of eegan achitti shurtaa maarree yoo fetan nama karannaa bitanii nuu nama si bite san gartee agarti boqorin gar nama si bite san gartee asluun gaafa diliina akkas gootii si qabee nama si bite si tume yoo ta'e jiraatiin hin danda'u ane keessaa jira dhibban dhibbatti hin geessin hayyee maali wanni kun gootaniif ani kun waan akkasiin hin dinne dhalas ni maal liina waan akkas dalagee wanni hin dalageef isinii waan itti waltaane dhiise dhalaa saddeeti dhalaan tun dhalaa saddeetan kana bakka takkatti guyyuma irraa kanatti haramni akkami gabbaas yoo kun irra gabbaase kan gadi baasu haramni kun akka tokko irraa miti akka gaafa guyyaa walii galee takkitti isinii fide eegaan fide booda akkamitti taan guutuu saddeetan warraan fidini jettanii wanni akkaataniif waan doo guyyaa afur maal sii qabne barja guyyaa afurii miti guyyaa lama ka walii jaan guyyaa afur sii qabne baallama guyyaa afuritti fiduu waggaa amma sanii futa jibbaate amma kana hunda isinii dhaga'i yaani fiddamoo fiddu as baafte moo isin baaftu as baatee daatti godha mongootu amma as baatee bar siraatu dhiin masanaa ilmoo isiitiin isin biraan of silaa
jalqabumaan intalaan barbaadu jiru nafaan haa godhanii nagadeetan. Amma afaan Oromoo qulqulluu Kita akka dhufe qoota. ni fidda. Ni fidda. Hayyee finnaan gaa. Fidinga. Mucaamu. Mucaan hin fide. Mucaa fiduu rakkoon qabu. Mucaan Waan mas qoota akka jaalaman akka qabatan laa ta'e lamaa miti kudha lama ol kakabadhu mucaan hin fide. Muun fiddu mucaan keetii fide. Mucaan ilmoo islaamii ta'e adii rakkoon qabu. Ilmoo namaa jira. ilmo namaati. Ilmo isaa baay'ee yaadatti. Hayyee ni fidde muun fiddure. Mucaa sitti hin fide. Mucaa fidee naan jetteemi. Fiti anis karaa mucaatiin dhufte siifin fide adeena. Ni fiddaami. Harka daawwatu kan eega karaa mucaatiin dhufte mucaa fide naan jee. Liinaan. Egaa mucaa kana sababaan intalaan mana isaanii geessan ilmoo isaanii fuutee keessa lumaa fuudhee yaadee. Dubbii sana hundi namni nagee ilmoo ta'e nurraa dachiise namni itti ergee namni jaallatee jechuun keessanii jiru. Sababii heetiin baddee ilmoo sababii heetiin fuudhee. Amma illee amma sababa kana hin barree beekan. Gaafa sababa taataras dhuftee ilmoon kun fuudhamee dhagaan. Isaanuu akka karaa wal goonaa beekan. Akka karaatii miti daa'ima sittiin fide amma dhagaye. Daawwatu kan. Waan takka yoo Amma fidan. moonas kaan sii godhan as sii godhaa. Adii rakkoon qabu. Ilmootiin sirriitti sii guddisa. Daawwatu kan saniifuu amma isin. Mucaa inni deebisaa fi siifin fidaliina. Mucaa fidii liinaan amma dhufti naan jee amma fidde gaa. Amma fidde. Daawwaltee intala fidaa jettan. Saniifuu daawwatu kan maaliif asluun na bira jiru asluun jechuu achitti kutee jechuu. Amma mucaa na fidii liinaan ammoo ammaan fichise jee ani mucaan fida nafaana turaan hordofa. Akka kabajamtoota hordoftoota keenya kana hunda wanni namni dalagu jiru isaan waan hin jeen hunda didanii guyyuma tokkotti bakka tokkotti nama gayyaatuun kireetiira hin jiru. Aramni shaqaalee geessee fi shaqaalee kan gurguraachuu fi baasa. Kanaafuu kan inni hayyee je'een intala garaa qabsana hayyee dawwalaa ta'e inni kaan haa godha hayyeen didanii dubbii godhu jiranii jechuudha. Gatoota yoo madeen tosanii nyaachisaan isaa raffitee fide. Ilmoo daa'ima keenya nyaachisa. Kunoo daawwatu kan nyaachisa. Ilmoon kunoo sana jechuudha. Ilmoo tana kunoo xuuxxoo bideetiif jechuudha. Aannan itti godhee fi akkasitti jechuudha. Ilmoon jiraachuu jibbeeti. Na bira ilmoo tana kalee galgalaan fuudhee namni fiigoo kalee galgalaan gala akkasi ilaaltanii. Saniifuu maaliif yoo ta'e harka jala deemaa mucaan akkuma harkitan kana kunoo mucaan daa'ima akkuma deddeemee taphata jechuudha kunoo. Kottu mee baaba? Mee kottu daa'ima kana wallaahi daa'imni kun nama mararee. Alaabaa abbaan maraaba jira maatti maraa. Daa'ima kana daa'ima kanaaf amma daa'ima kana fidii kottu naan jedhee naan fida jala adda waliitii liinaa fidaa jedhe. Daa'ima baabaa kunoo ilmoo nabri mucaa kalee galgalaan fuudhee fide saniifuu ani amma mucaa fideetiin jira innis liinaa fidu akkas jechuudha. Maal siin jaa? Shukuleetaa ta'e mataa isaa kan jedhu siin jee. Bara siifin fidee musaddasa hundi sittiin kannaa. Akkas jechuun maaliif yoo daawwattu kan mucaa fideetiin jira mucaan kun deemee taphu jira. Ani ammaan tana liinaa dawwal irratti mee telefoonni. Awwa telefoona yaan hin tole. Mee asii da'u akkas jechuun telefoonnaa jira irratti dawwalee liinaa fichisiisu. Liinaa fichisiisan mucaa isaanii gadi lagi yommuu liinaa fituu baate mucaa kana sumaan dhabama godha jechuudha. Wallaahi dhabamaan godha maaliif jettanii. Akkas jechuun daawwattu kan kunoo daa'ima kana mee kaameraa irratti deebisuu laala daa'ima kana bakki siin teessudha. Kunoo laala daa'ima kana daa'imni achi taa'aa jira jechuudha. Daa'imni kun akkamatti deddeemee taphata. Wallaahi karaa fedhe deemee taphata. Daa'imni kun durrii jechuudha. Daa'imni akkanaan jirudha. Kunoo achi taa'ee taphatu. Ani amma daa'ima kana haadha biraa hin fuudhee haadha gabbaa abbaan ni rafaa haati bakka jirtu beeku sababii ta'e sana achi fuudhame. Aboo haati dalaga jirti balbaan ani amma anta liinaas baasuu liinaa ammaan fidan an jeeratti wajjisee liinaa fiti jaanii nafaan turaase.